Dabdee mataa keetti kennama. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota hordoftoota koo jirra jirtu nagaa keessanii fayyuma alhamdulillah. Dhadhamee kottaa eelee waliin hasiilessinuu eelee elektirikii jechuudha yookiin eelee mabiraatii. Shaklaa isaan jijjiire jechuudha. Shiboon keessoo yeroo baay'ee tokko mabiraatiin jiru haayilii qabu kontaakti godhee baay'ee tokko na rakkisee tariitii shiboo isa keessoo asiilaa bakka bireekarii kanaan gadi rarra'u as ba'u gabaabbatee jira yeroo baay'ee shiboon yeroo kontaakti godhu godhu gubatee gubatee nu rakkise gatii ta'ennaan tarii isaa jedhamee shiboonni keessoo kun dirqama jijjiiramuu qaba gatii ta'ennaan dirqama immoo sanaaf eeleen ka'uu qaba. Eelettiin immoo bicuu wayii dhootee turte bobcatee waggaa 5 jechuudha kan hin fayyadame eelecha bobcatee waggaa 5 waan akkasii fayyadameera. Na bicuu wayii dhooyee ture sun immoo fayyaa ka'uu hin danda'u kana jedhamee shaklaan isaa sun irraa kaafamee yeroo jedhu cabee daariin isaatii dirqama shaklaa isaa haaraa jijjiiruun qaba. Kanaaf shibocha isa keessa sababaa shibocha keessoof jechuudha shaklaan jijjiiramee eelettiin illee baay'ee tokko bareedduu turte maal godhama gaa yeroo siif gahee alhamdulillah waggaa 5tti fayyadameera jechuudha. Eelee fayyaa miti gaalaa. Akkasitti kaa shaakla isiin ergasiitti fayyadamu kaasee kunoo haaraan siilessaara isaan walaa sanallee akkuma hin galeen anumatu siilessee ammas immoo ofumaafan siileffadha garuu irraanfadheera. Jalqaba haala kanaan daakuun irratti gubaa daakuu yeroon irratti gubee ka'e mee walumaan siilessinaa namoonni illee gaafa galtanii egaa eelee mabiraatii isinii namoota baay'eedhaa bibbiteen jira. Akkasuma namoonni illee sichi bitattanii kara biyya galtanii siilessachuu jettan waluma yaadachiisuuf inshaallah walumaan kan siilessinu ta'a. Jalqaba akkuma argitan daakuutti naqeen jira daakuu yeroo tokko irratti gubee ka'een itti aansuudhaan maal maal akkan godhu walumaan kan ilaallu ta'a. Hin beeku ani yeroo baay'ee waa jimmitiidhumaan hin godha tilmaamumaan waa hojjedha garuu alhamdulillah inuma naaf sirraa haa inni irraanfatama jechuudha waa moyaan kuni ni irraanfatama ni dagatama yoo irraa turame. Akkasii isuma kanayyuu jalqaba maaltu akkatti godhamu akkatti godhamu hunduma isaayyuu san waggaa 5 hadhaa siileffadhe dagadheen jira. Garuu maaliif tilmaamumaan ani itti goggodha jechuudha. Inshaallah mee naaf tolti moo na rakkisti moo walumaan kan ilaallu ta'a hanga xumura viidiyoo kanaatti na waliin tura namoonni shamarran jechuudha keessatti shamarran ilaallatti jechuudha viidiyoon kun. Akkuma argitan haala kanaan irratti guggubatee jira gooman sirrii. Bismillah gooman sirriin jedha daakuun jechuudha bismillah. Yaa Rabbi hin ba'an jiru. Kana caalaa hanga gubatu eeguu ta'e hangasumatti irraa harama ta'e iyyuu hin beeku. Callisee tuun irraa haraara. Bismillah. Waan tokko gubateera. Bismillah rahmaan rahiim. Aara isaan argitanii. Egaa bilbila lafa kaa'een kana wayitti irraa hara jechuudha. Irraa reekee walitti deebina. Kun akkuma argitan irraa hareen jira. Irraa hareetiin jira jechuudha lamaan inni fakkaatu. Hin gurraachofne garuu bichuutti dabaluu laata daakuu. Gurraachoon dirqama miti garuu eelee mamaraatee bichuudha bifa jijjiiruudha malee asitti immoo qabee jira maaliif akka qabe hin beeku. Miillaan lakaa eeleen kosii durii amala qabeettii namaati wallaahi baay'ee tokko hin jaalladhaan nama hundatu jaallataan jechuudha. Isheen irraa kaasee jijjiire sana maaluu akkamuu yoo taate numa kaasti. Sii kana gaa meellaan lamee anuma siilessa garuu sii sanas sii kana immoo meellaan maaliifuu daakuu tokko itti dabalaa baay'een gurraachuuf negatii ta'e jennaan sirriitti ho'iteetti immoo daakuu tokko itti dabalaa akka daneessuu biceessee jechuudha. Egaa yaa shamarran keenya na waliin turaa natti hin kolfine ammoo laa. Isin yaa moyaa qabaadhee isin barsiisuuf osoo hin taane walumaan haa ilaallu yaadadhaa yaadannoodhumaa fi Malee hanga kana hangas mara maraan wayaan qabu jechuudhaan. Si qubaasee maama. Kun akkuma argitan daakuu lammaffaa irratti gubee kanaan irratti gubee jira jechuudha. Bismillah. Daakuu lammaffaa harasaa mana tokko nama affana. Inshaallah irraa kaasee irraa haree walitti deebina ammas. Kun akkuma argitan irraa haree fixeen jira daakuu. Bismillah. Gurraacha jedhamti amma ta'e bicuu wayii. Asiin garuu qabee jira maasni qabee fi hin beekan. Maaliin nan gaddisiisa. Kun argitanii qabee jira jechuudha as biraan. Xiqqoo wayii bifa jijjiirrateera. Mee isa sanarraa kaasuu yaaliitan dhufaa yookaan akka wayiin. Mankaadhaan irraa kaasaa. Eelee mabiraatii billaa eelee jechuudha walumaa galatti eeleen billaadhaan irraan soqamu. Garuu anis duraanii billaanis nan soqaa. Yeroo isiin waan tokko wayii qabdee dallantee yeroo isiin waa qabdee kana si kaamee mankaan jalqabeera. Rabbi kee godhu inshaallah. Isinitti facaarammoo gaadhifaman namni kash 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 godhaaru. Akkuma argitan gomman zaran itti nasannasaa. Gomman zara jechuudha kuni. Baay'ee tokko gubatteetti jalaa dhaamsuu laata. Akkuma argitan kun jalaan dhaamsameen gubatte baay'ee. Akkuma argitan dhugaa jirti gomman zara. Bismillah. Daqiiqaan dheerachuun ni Ideet godhaan jiru maaliif jennaan qaxxitaadhumaan isinii gadhiisa jechuudha. Yoon ideet godha jedhee bilbilli koo yeroo hunda fuul fuul ta'e rakkisa gatii ta'ennaan amma ideet naan jedhu ishee seef naan ta'u jechuudha. Yoon editingii keessa galche. Kanaaf walitti qanabaabbaruu maaliin jiru akkuma kanattan isinii gadhiisaara kanaaf hamma irratti haasa'aara hanga ta'e viidiyoon ni dheerataa egaa gabaabsuu yaala inshaallah. Mee kana immoo achitti sirriitti sukkumeetan walitti deebina inshaallah. Achitti sukkuma manatti fakkaata. Daarii daarii immoo ho'aan jirtu laa gubataan jirtu daarii daarii kana. Maal jechuudha kun? Beekadhu ishee walqixxaa'ee ho'ilaa. Walqixxaattee ho'uu qabdi. Yoo diddemaa namichuma suma fidee gaxxameen irraa kaasisiisee qayyarsiisa. Malee mana galatti illee namichi inni dura naa gaxxamee fi inni amma naa jijjiire kun qofa qofaadha. Meellaan laka. Akkuma argitan sukkumaan jira. Callisiitumaan sukkuma jechuudha. Takka sukkumee sukkumee ta'een ammas sukkuman jalatti dabala. Jalaa dhaamseen jira amma maaliif baay'ee tokkottu itti gatii ta'e jennaan jalaan dhaamse jechuudha. Gubdee baay'ee. Bismillah rabbi na bareechiga. Duratti dhaqadhaa. Bakkichumaan tolan cinqeen jechuudha akkasiin na bareeddatti. Maaliif burree taate miti. Gomman zara lammaffaatti naqeetan jira. Dhaamee jira garuu kun haala kanaan gomman zara gubdee jirti. Sagaleen koo kun isinitti dhagahameef dhiisee isaan beeku. Viidiyoon dheerataa jira inshaallah kan isirraa haala inni xiqqoo gubatee jedhee irraa xaragee sukkuumeen inshaallah walitti deebina. Maaliif gomman zara xiqqeesse xiqqeesse yeroo sadaffaadha kuni. Yeroo sadaffaan itti gubaa jira jechuudha. Namoonni akkamitti akka sirreessitan komantii jala kaa'aa. Namni komantii isin dubbisa gatii ta'e jennaan jechuudha. Haala kamiin akka siilessitan ofii keessanii mooyaa yookiin ogummaa mataa keessanii komantii jala nuuf kaa'aan. Isiniin jenna inshaallah waan beeknu walirraa haa barannu. Waan beeknu wal barsiisnu waan hin beekne walirraa barannu. Akkuma argitan gomanzara yeroo saditti gubee kan jira amma daakuu kana daakuu duqeetiiti bukeesseetan akka qixxaa isaatti tolchaa jechuudha. Jalqaba biddeena duraa daakuu duqeetii kana bukeessee haala qixxaatiin itti tolcha. Mee maaliif hangas laaffiseera akkamitti akka laafuu fi akkamitti akka itti namullee hin beeku. Haala biddeenaatiin itti nama ta'e haala qixxaatiin itti nama ta'e hin beekne maaliif calliseen akkuma kanatti itti naqa jechuudha. Akkuma argitan haala kanaan itti naqeen jira garuu nan biceesse kunoo garaa kanaan jala bicatee jira jechuudha. Hin guunne xiqqoon furdise natti fakkaata bukoosaa biddeenaa miti laa kun daakuudhuma duqeetiin godhe garuu ija baase maaliif biddeenan fakkaatu xiqqoo hin furdise natti fakkaata kanaaf meme ka'uusaa waliin ilaalla. Akkuma argitan kunoo qixxaa amma haala kanaan caccabsee irraa baasee biddeen tokko itti naqeen ka'ee yeroon itti naqu garuu waanan kaameeraa baneen seenee waanan kaameeraa baneen se'ee yeroon ilaalu kaameeraan bannee ergan itti naqee ka'ee kaameeraa nan cufaalan jedhu lakkaanuu hin banne. Akkas tanniisee inshaallah lalarraa kaasumoo isinitti agarsiisa. Egaa qixxaa haala kanaan kukkutee kaasee meemee immoo biddeena fayyaa kaasa ta'e kukkutatee walumaan kan ilaallu ta'a. Irraan banaa bismillah argitanii waan inni fakkaatu ilaahi. Maasha Allah kaaseera waaw alhamdulillah. Gara tokkoon kaasee jira argitanii maasha Allah. Garuu maaliif akka inni dhodhoo hin beeku. Meemee irraa kaasee walitti deebina gaa lafa kaa'e. Garuu akkuma argitan ulaa. Harka tokkoon kaameeraa qabeen jira gatii ta'ennaan ammas immoo dhodho'eera waan inni dhodho'eef hin beekne. Darii qofaan achi faca'ee dide malee kaasee jira jechuudha argitanii akka inni baay'ee tokko salphatu. Asiin bichaa maaliif akka inni qabee asiinis kaaseera. Alhamdulillah kanuma jechuudha. Meeshaa lammaffaa immoo inshaallah seeraan sukkumeetan bukoo rakkoon bukoo kooti ta'ee leedhatee hin beekne gaa maaliif akka inni kana dhodhoose. Kanaan dura garuu hin dhodhoowu nagaadhuma fayyaadhaan irraa kaa'a. Magaa tarii eeleen haaraa ta'e naan dammaqe fakkaata bukooni. Ammas kan biraata kanarraa baasee kan biraa yeroo itti naqnoo walitti deebina. Turtiin keessan naa waliin itti afuufuun siniin jedha ishee ammas. Argitanii jechuudha biddeen jala qabaa irraa baaseen jira. Gaala kanaan dhodhooheera. Eeleen hin qabne garuu ni dhodhoohee. Asiin immoo daariitti tasachi faca'ee qabee harka tokkoon kaameeraa qabeen jira gatii ta'ennaan. Ofiifis of wal gagadhiiseera biddeenichi gatii ta'ennaan naa qabamuu didee. Meemee kaasa lammaffaa immoo walumaan itti naqnee walumaan irraa kaasne jechuudha isa lammaffaa. Kun akkuma argitan irraa duddubbeen isaas illee gurraacha jedhama. Biddeenuma isaatu diimaadha. Xiqqoo diimaadha jechuudha. Sarganyaadha xaafiin kun. Adii isa maanyaa miti. Garuu laa dudduba isaa ilaalame. Maal fakkaata? Yaa Rabbi yaa Allah. Inshaallah meeshaa kanis isa lammaffaatti naquudhaaf irriita. Bismillah Rabbi kana immoo naa bareechee. Alhamdulillah bareedduna kennuuti jalqabaa Rabbiif galanna gahuu quwwaa isaatiin na gargaara jechuudha. Wallahi alhamdulillah waanuma xiqqaa suma guddaas kamiyyuu quwwaa Rabbiitiin jechuudha. Alhamdulillah. Ammas immoo kanaaf bareechuu Rabbiin. Isinillee laayikii naa godhaa gaalaa laayik laayik. Kaameeraa akka tokkoon qaba harka tokkoon hojii hojjechuun ni ulfaata. Qoy maamii siin banaa. Siin banaa ishee. Kun akkuma argitan itti naqagaa bismillah. Namni baay'ee tokkotti gubdee jirti. Ishi qoy siin banaa. Allatuun achi biddeena irraa oduu odeessu asii eleen itti gubdee argitanii. Jedhee jasa raffatee. Hin dadhabse kaameeraa qabee harka tokko. Kunoo lammaffaarraa baneen jira. Isa silatti naqne jechuudha. Maaf dhadhoo yaa Rabbi. Qoy maama bu'i. Yeroo aannan dugdatti na baadhattee dugdatti hin baataaraanis. Maamayyee bu'i kaa. Bu'i. Mee lafa kaayirraa baasee isinitti agarsiisa. Garuu dhadho'aa jira ammas waan isaan beekne. Kheer inshaallah. Iloo bu'i kaa mami. Kun akkuma argitan kunis dhodhohee irraa bahee hin dhodhohe malee kun illee hin cinne. Waan inni dhodho'aaruuf kan hin beekne kaa'ame meeshaaleen haaraan biddeena kanatti dhodhoosaa. Kawantii jalanaa kaa daqiiqaan illee baay'ee tokko dheerataa jira. Inshaallah. Khayriidha. Dhodhohee jira akka jiruun. Bismillah. Akkuma argitan biddeena sadaffaatti naqeen jira. Garuu bareechaa hin jiru. Eeleedhuma koo ta'ee bukoo ta'ee waan isaan wallaalee. Kanaaf inshaallah galgalaniin akkuma argitan ukaa jalaa dhaamseen jira. Jalaan dhaamse biddeenichi bareedaa hin jiru. Biddeen yoo bareedne tolchuu natti hin tolu. Bukoo natti fakkaata yaa'u eeleen kaasteetti. Eeleen homaan jettu jechuudha. Garuu ayilii qaba baay'ee tokko ho'aaraa. Ani immoo viidiyoo jidduu jidduun viidiyoo gatii waraabaa weelleessitti sissi'ataan jiru. Kanaaf inshaallah meetarii bukoodha. Bukoo qajeelcheen galgala tolfadha. Galgala immoo maal akkasiin fakkaattu isiniif ani waraabaa inshaallah. Namoonni na dhaggeeffataa turtanii baay'ee tokko galatoomaa namoonni hanga yoonaa waliin turtan jechuudha. Inshaallah Rabbi jedhe galgala walitti deebinaa. Nagaa Rabbi keessanaaf turaaf. Salaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Biddeena sadiirraa baasee innis jechuudha. Inni dhodhoo'een bareedu kana beekan inni isa gara alhamdulillah eeleen naa kaastee jirti. Waan irra guddaan eeleen kaasuudha. Biddeenni bareeduu dhiisuun kan hin beekne waan isaa ni gargaaran sirreessee walitti deebina. Hangasituu nagaatti turaa.